hojii ijaarsa hidha haaromsaaf miseensonni raayyaa ittisa biyyaa jedhiyaa fi giddu galeessaa biriliyoona 71 oliin boondii bitatan dhibba bu'aa-qabataa dabalata qaba. Ijaarsi hidha guddicha laga abbaa ergaa jalqabame waggaa torba lakkoofsisee jira. Lammiileen Itoophiyaa biyya keessaa fi ala jiraatan milkaa'ina ijaarsa kanaaf guyyaa dhagaan bu'uuraatti kaa'ame irraa eegalee gersa yaadaa dabalatee bittaa boondii fi arjoomaa itti fufiinsaan raawwachaa turaniiru. Simannaa waancaa hidha haaromsaa naannolee biyyattii hunda keessa weeta naanna'aa tures uummanni bittaa boondii fi arjoomaa taasisaa tureera. Simannaa waancaa kunis guutuu biyyattii naanna'aa ture xumurame gara giddugala ajaja humna ittisaa bakka garaagaraa jiraniin simatamaa jira. Simannaa waancaa naannolee biyyattii guutuu keessa naanna'aa ture xumuramuun ji'oota lamaan darban humna ittisa giddugala ajaja dhiyaan simatamee ture xumuramuun gara humna qindaa giddugaleessaatti bakka ijaarsa laga hidha guddichaatti dabarfamee kennameera. Waancaa kanas ajajaan olaanaa humna qindaa giddugaleessaa meejar jeneraal Geetachoo Guddinaa weeyita waancaa fuudhan waan jiran humni ittisaa bittaa boondii weeyita raawwatu faayidaa'insaa gam tokkoon ijaarsa piroojektichaa akka saffisiisu taasisuu fi aadaan qusannoo miseensotaa akka cimu kan gargaaru ta'uu dubbatanii. Maallaqicha yeroo walitti qabnu hojiin misoomichaa akka ariifatu taasisuudha. Gama biraatiin ammoo naamusii humna ittisa aadaa qusannoo qaban cimsuu fi jijjiirama guddaa akka cehu taasisuu waan ta'eef ittis boonuu qabu. Miseensonni humna ittisaa giddugala ajaja dhiyaas simannaa waancaa kana sababeeffachuun ji'oota lamaan darban qofaatti birrii miiliyoona 71 oliin boondii bitachuu isaanii ajajaan humna ittisa giddugala dhiyaan meejar jeneraal Fissaa Kidaanuu ibsaniiru. Waggoottan ja'an darban ammoo humni ittisa naannoo giddugala ajaja dhiyaa kun birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 35 oliin boondii bitachuu isaanii ibsaniiru. Waggoota ja'an darban miseensonni humna ittisaa giddugala ajaja dhihaa mindaa ji'a ji'aan argatan irraa kutuun hojii ijaarsa kanaaf birrii miliyoona 100 fi miliyoona 35 ta'u boondii bitaniiru. Qindeestuun hirmaannaa uummataa fi ijaarsa hidha haaromsa Itoophiyaa aadde Roomaan Gabrasillaasee sirna kanarratti argamuu waan jiran waliigala akka biyyaatti waggoota ja'an darban lammiileen biyya alaa fi keessa jiraatan birrii biiliyoona 10 ta'uun boondii bitatan keessaa humni ittisa biyyaa milkaa'ina ijaarsa kanaaf birrii biiliyoona 1 boondii bitachuu isaanii himaniiru. Simannaa waancaa kana sababeeffachuun ammoo birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 55 oliin boondii bitataniiru jedhan kun fakkeenyummaa akka qabu himaniiru. Beselaam waancaa baakkaahedutu izoochi bicha 155.8 miiliyoona ለግድቡ ድጋፍ በማድረግ ስመና ዋንጫ መገገፈማ ጅሩ ቆፋን ሚሴንሶን ንነት ሰብያ ብሪሚ ለና ዲፕቶኮፍ ሚሊየነ ሸንታ ሚሸንታውን ወዲ ብተቹን ኦጂ ጃር ሰይዲቻ ምልከ ሳጅሩ ኩን ፈከኝማ ኦጂ ንዲቻ አከብዮን ንጉተም ነፍ ኦጂ ወን ኩኑን ሳገራ ገራ ኦጂ ጃር ሰይዲቻ ፈይዳ ኦላና አርገምሲሰን ብሪ ቢሊዮና 400 ሰገሊ ኦሊቲትልማመሙ ህርማና አዋሳቲን ሆጄ ተሜራ ጅዳን አድሮማን መለቶኝማ ሰቦተ ሰብለሞታ ፊ ኡመቶተ ኢትዮጵያ ከንተ ጃርሲ ያጉዲቻ ላጋ yeroo ammaa ijaarsi isaa harka 65 irra ga'ee jira. Gabaasoo biyyaaf dhiba bu'aa-qabataa ijaarsa hidha Abbaay gubbaarra.